Akkam jirtu barattoota, egaa nagaa kooti nageenyi koo bakka jirtanitti isin haa qaqqabu jecha yeroo darbe akkuma beekamu Gilgaala 5 qabxee 2 waliin eegallee turre. Har'a immoo gaafii sadaffaa irraa kaasnee as much as possible karaa salphaa ta'een kan waliin ilaallu ta'a. Kallattumaan gara barumsa keenyaa yoo deemnu gaafilee armaan gadiif danaa pareeloogiraamii paa qaaraasaa dhiyaate irratti hundaa'uudhaan deebisii jedha. Egaa barattoota waa'een pareeloogiraamii akkanumatti waan salphaatti isinirraa bu'u wayiitii miti. Every property isaa kamuu beekuu danda'uu qabdan jechuudha. Kana jechuun property rogoonni walii fuullee akkamii, rogoonni walii maddii propertiin isaa akkamii, kofoonni walii fuullee hoo, kofoonni walii maddii hoo, property everything yookaan ammoo wantoota pareeloogiraamii irra jiran amaloota isaa hunda beekuu qabdan. Akkasumas immoo warroota special types of pareeloogiraamii jedhaman beekuun isinirraa eegamaa. Tarii kallattumaan mee har'a gara kilaasii keenyarraa yoo seennu asumaan osoo kilaasumaan ergini hin eegalini piliis ammallee isiniinan jedhaa sabskraayibii naaf godhaayi, koomentiis laayikiis naaf godhaayi. Maalumaa waan isin miidhu tokko waan hin qabneefu jechuun koo isinis fayyadamtanii anillee maalinni nan fayyadama. Kanaafuu nulachuu yaa wal fayyannu jechaatan jira jechuudha. Kanaafuu piliis sabskraayibii fi koomentii laayikiis naaf godhuu keessan irraanfatinaayi. Yoo dandeessan ammoo waliif sheerii godhaa isiniin jechuu barbaada. Kallattumaan gara barumsa maal jedha riyaasitti gatii xaafii yaa barbaadinuun jechaatu jira. Pareeloogiraamiin tokko nuuf kenname, pareeloogiraamiin kun nuuf kenname, gatii xaafii yaa barbaadinuun jechaatu jira. Egaa barattoota gatii yaa fixaa barbaaduun duratti amala pareeloogiraamii tokko beekuu qabdan. Tokkoffaan zeeroo tana irraa kaasee asii hangasii fi asii hangasii walqixa akka ta'e, akkasumas asii hangasii fi asii hangasii akka walqixa ta'e, akkasumas ammoo rogoonni walii fuullee akka walqixa ta'an, kunii fi kun walqixa, kuniif kun walqixa, kofti kuniif kofti kun walqixa, kofti kuniif kofti kun walqixa akka ta'e beekaa hin baduun isiniin jechuu barbaada. Kallattumaan gara gatii xaafii yaa soqnu. Egaa gatii xaafii yaa soquuf maal goonaa? Oosaan qixxee ta'a ooqaa jenna tokkoffaa dura. Kana jechuun maal inni? Yookaan immoo paa'oon qixxee ta'a ooraa, yookaan ammoo oopaan qixxee ta'a ooraa. Asii hangasii wal qixa ta'a, asii hangasii jechuudha. Uumaa waan biraa hin qabu. Kanaafuu maal jettaniini? Shan yaa ida'u shanii wal qixa ta'a meeqa jettaniini? 9 hir'isuu xaadha. Egaa barattoota tana qabadha equationii takka. Kana walitti fiduu hin dandeenya. Maal godhuu dandeenya? Yaa ida'uu xaaxaa yoggaa dhuftee as gamana ceetu ida'uu taatan. Tanuma fuutanii as ceesisuu jechuudha. Waan biraa tokko hin qabu. Kanaafuu maal goone? Ida'uu xaa jenneen. 5 immoo achi dabarsinu maal goona? Hir'isuu goona. Meeqa ta'aree? 9 hir'isuu 5 4 isiniif ta'a. Tuni equationii takka jedhaa qabadhaa. Tokko naa jedhaa qabadhaa. Inni lammataa ammoo maal gootanii? Maal gootan isinitti fakkaate? 2 yaa hir'isuu 4 qixxee ta'a xaa ida'u tokko. Kana jechuun maa inni? Dheerinni asii hangasii qixxee ta'a asii hangasiiti jechuudha. Kanaafuu maal goona ree? 2 yaa hir'isuu 4 wal qixa ta'a xaa ida'uu tokko. Asitti tokkoffaa isiniin jedhaa jedhee. Kanallee maal gootanii? Jaseem gamana ceesistanii jechuudha. Xaantu yoo ganama ceetu yeroo maraa maanni neegatiifa xaa ida'uu 2 yaa wal qixa ta'aa meeqa? Negatiivni yoggaa gamana ceetu hin ida'amti. Yoggaa asitti osoo 4 tuni pozitiifa 4 taate maal goona? Hin hir'isna gamana ceesisnee. Garuu ammoo asitti maal goona? Hin idaanaa jechuudha. Meeqa nuuf ta'a? 5 nu ta'a. Amma immoo maal goonaa? Kana lamaan naaf qabadhaa. Tarii barataan herreegaa viidiyoodhaan zim jettanii kan teessanii ilaaltan natti fakkaatu. Yoggaan asirratti barreessu waan ta'e kanan isinii barreessu kana even waanan jala haqaa deemuuf iskiriiftoodhaan barreeffachaa deemaayiin isiniin jedha barattoota. Anyways kana lamaan naaf qabadhaa. Kun equationii tokkoffaa, kun equationii lammaffaa. Amma immoo maal goona? Yaa ida'uu xaatana ida'uu negatiifa xaa ida'uu 2 yaa qixxee ta'a 4 ida'uu 5 jennaan. Iskiriiftoodhaan barreeffachaa deemaa isiniin jedhe. Ani itti gaafatamummaa fudhadhu jechuun
zim jedhanii herreegni waanuma zim jedhanii yaaduma viidiyoo ilaalanii qofa namaa galu wayitii miti. Iskiriiptodhaan waan isiniin jedhu na hubachaa ahaa kuni kanaaf akkana ta'eeti. Ahaa jechaatu hojjechuu qabdan yeroo baay'ee bakka iskiriiptodhaan kuni waan akkana ta'eef akkana godheetii barsiisichi jechaatu hojjechuuf yaalaan isin jechuu barbaada. Kanaafuu al takka isteeppii takka duubatti hoo deemnu maal goonaa asitti yaadadhaa kalaal xaayi da'uu yaa qixxee ta'a meeqa qabna afur qabnaa akkasumas ammoo itu negatiifa xaa ida'uu lama yaa qixxee ta'a 5 qabna. Tarii kana gadi ida'uu hin dandeessani. Kan akkasumatti gadi ida'ame xaa ida'uu negatiifa xaa 0 taate. Yaa ida'uu lama yaa ammoo meeqa 3 yaa 5 ida'uu 4 immoo qixxee ta'a meeqa 9 taati. Tana yaa godhaa mala baashiit 9 taatiti irra 3 gootan. Gatiin xaa meeqa ta'e barattoota 9 hiruu 3 am sorry dhiifama. Gatii yaa jechuudha maal jaatos jiraate deema. Gatii yaa meeqa ta'e 3 egaa dogongorri gisee tokko hin jiraa. Gatii yaa keenya meeqa 3 jechuudha. Itti aansuudhaan ammoo gatii xaa soqannu. Gatii xaa salphaadhumatti soqachuu hin dandeessan. Almost soqxanii jedha. Gatii yaa argattanii jennaan kallattumaa fuutanii eessa geessitan kinoo equationiin tun hin jirtii tiree eessumaa geessuu isin hin barbaachisu. Gatii xaa barbaadaa jirtan xaa ida'uu yaa meeqa arganne 3 wal qixa ta'a meeqa 4 jennaan. Xaan qixxee ta'a jennaan ammoo 3 tana fuune gamana ceesisnaa jechuudha. 4 hir'isuu 3 xaan immoo qixxee ta'a meeqa 1 jechuudha. Akkamitti dhufee maaliif dhufee nan galchuu isinitti himeen jira. Iskiriiptodhaan caarri godhachaa too deema. Caarri miti seeranitti gettaa too hojjechaa too deema jechuun bakka visualize godhaa yookaan ammoo xiinxallee akkamitti akka deebiin dhufe xiinxallee hojjechaan isiniin jechuu barbaada. Gaafii akkanatti finneen isiniin jedha kaa barattoota maal jennare. Garuu yoggaa kan confuse isin godhe jiraate komentii naaf barreessa rakkoo hin qabu. Irra deebi'ee isiniifan hojjedha. Garuu ammoo itu iskiriiptodhaan babarreeffachaa deemuu keessan hin dagatinaa. Viidiyoo dhaabatoo bakka maaliif kun akkatti dhufechaa ilaaluu qabaachuu danda'uu qabdan jechuudha. Inni biraa ammoo itu gatii zaa barbaadisiin jechaa jira. Gatii zaa akkamitti barbaaddanii? Gatii xaa arganne gatiin xaa qixxee ta'a 1 gatii yaa qixxee ta'a 3 jennee miti reema. Barreeffadhaa. Gatii zaa ammoo soquudhaaf maal inni? Roogni kun qixxee ta'a kanaati jechuun maal inni? Zaa hir'isuu 1 zaadha tun 2 miti qixxee ta'a 4. Negatiifa takka yoo ta'e gamana ceesitan maani zaan qixxee ta'a 5 jechuudha. I hope isiniif galaa jira jedhee tan abdii qabaa. Kanaafuu baay'ee salphaadha jechuudha bakka takka bichaa propertii isaa qabattanii jennaan homaa waan isin dhiphisu tokko hin qabu jechuudha. Even qorumsa irratti illee osoo dhufe akkana bakka jijjiiramaawwan akkanaa kana osoo isinii kenne kanaafi kun hin jiraati. Tana isiniif kenne tanaasitti wal lakkoofsa isinii kenne zaa hir'isuu 1 kuni qixxee ta'a kana jechuun zaa hir'isuu 1 qixxee ta'a 4 jechuudha. Kanaafuu zaa irraa 1 achi ceesistanii kallattumaan zaa 5 gootanii argachuudha jechuudha. Even bakka asirratti osoo kan ta'u ta'e salphaadhumatti soqxanii jechuudha. Even gatii zaa meeqa arganne amma 5 arganne. Asittis dirqama 5 argachuu qabaachuu danda'uu qabna jechuudha. Eeshi gatii zaa keenya meeqa arganne 5 arganne jechuudha. 5 arganne amma immoo kallattumaan maal goona barattoota. Gatii xaa zaa yoo barbaaddan ammallee argachuu hin dandeessanii bare. Karaa biraatiin jechuudha. 2 zaa hir'isuu 7 qixxee ta'a zaa hir'isuu 2ti. Zaa tana gamana ceesisaayi meeqa ta'a? 2 zaa hir'isuu zaa qixxee ta'a negatiifa 2 ida'uu 7ti. Kaa isinitti hime kaa negatiifni yoo garas ceetu ida'uu taati. Asitti zaan qixxee ta'a waliin baddi kaa takka 2 zaa
Hir'isuu zaa jechuun maal inni lama hir'isuu takka akka waan jechuuti reema barattoota. Qixxee ta'aa meeqa? 5 jechuudha. Deebiin ammallee akkasuma isiniif dhufe jechuudha. Akkas goone arganne jechuudha zaa. Zaa argannee jirra. Eeshi maal goonaree amma immoo dheerina rogoota qaadhaa hangaraa jiru. Qaadhaa hangaraa. Raadhaa hangasaa. Saadhaa hanga paa jiru. Amma qaadhaa hangaraa hojjennu. Qaadhaa hangaraa yaa hojjennu mee qaadhaa hangaraa yoo hojjennu qaadhaa hangaraan tuni maal inni zaa hir'isuu lamaatitti hiree barattoota maa zaa hir'isuu lamaa meeqa ree? Zaan keenya meeqa? 5. 5 hir'isuu lamaa immoo qixxee ta'a 3. Kanaafuu dheerinni kun 3 ta'a jechuudha. Kan biraa immoo itu raasaa. Raasaadha. Zaan keenya meeqa asitti illee meeqa barattoota? 5. 5 hir'isuu tokko meeqa? 4. Kan biraa immoo paa asii hangasiiti. Lama hir'isuu meeqati? Lama baay'isuu 5ti. Kin walaalka lama zaadhati ree lama baay'isuu 5 hir'isuu 7 jettaniin jechuudha. Lama baay'isuu 5 hir'isuu 7 wal qixa ta'a meeqa? 10 hir'isuu 7 qixxee ta'a 3 jechuudha. Kunillee asitti 3 nuu dhufe. Kun asitti meeqa nuu dhufe? 4 nuu dhufe. Kunis 4 nuu dhufe. Hubattan jedheen abdii qabaa. Hubachuus qabdanii itti aansee ammoo meeqa eessa deemna? Gaafii arfaffaa bira deemna jechuudha. Rogni dheeraan paareeloogiraamii tokko jedha. Maal inni? Rogni dheeraan paareeloogiraamii tokko dachaa roga maddii isa kan 3 meetira dheeratu wayii 5 caalaa jedha. Maal jechuudha isinitti fakkaate? Rogni paareeloogiraamii jedhamu wayii rogni wayii dachaa roga isaa 3 caalaa. Kana jechuun xaa ida'uu 3 wayii dachaadhaan caala jechuun maal inni? 2 xaa ida'uu 3 dachaadhaan caala. Akkasumas ammoo ida'uu 5tii jedha. Rogni wayii akkanatti barreeffamaa jechuudha. Akkam isinitti fakkaate? Xiqqoo bakka kuni xiqqoo xiinxallii soqa malee waan biraa waan tokko soqu. Maal isiniin jedhe isinitti fakkaate? Rogni dheeraan paareeloogiraamii tokko dachaa roga maddii isa kan 3 dheeratu. Dachaa roga maddii isa kan 3 dheeratu 5 caalaa jedha. Rogicha san maal jennuuni mee barattoota? Mee maal jennuuni? Xaa jedhaani roga sanii. Rogni xaan kun qixxee ta'a. Dachaa kan 3 dheeratu jechuudha. Dachaa 2 ida'uu xaa ida'uu 3 jettaniin. Dachaadha kaasuni dachaa argisiisti 2 xaa ida'uu 3 immoo dheerina 3 dheerachuu isaa sani. Xaan suni 3 dheerachuudha. Akkasumas ammoo asitti maal jedhee 5 caalaa yoo ta'e dheerina roga paareeloogiraamii kanaa barbaadi isiniin jechaa jira. 5 caalaa tan asitti 5 gootanii jechuudha. Kazzaan fixxanii jechuudha. Homaa wanti tokko hin jiru. Xaan suni meeqa jettaniini deebiin exactly bakka xaan sun qixxee ta'a 2 baay'isuu xaa ida'uu 3 ida'uu 5 jettaniin. Xaa sun qixxee ta'a 2 xaa ida'uu 6 ida'uu 5ti. Xaan sun qixxee ta'a maal inni? 2 xaa ida'uu 11ti jechuudha. Xaan sun maal inni? 2 xaa ida'uu 11tiin maal caalaa? Maal caala? Roga xiqqicha san caalu yookaan immoo roga isa maddii san caalaa jechuudha. Bakka almost deebiin isaa kana specific number isiniin kennine osoo lakkoofsa specified yookaan immoo lakkoofsa isinii kenne bakka xaatan argatte galchitanii roga isaa exactly argachuu hin dandeessu. Garuu ammoo waan lakkoofsa isiniin kennineef kallattumaan maal fayyadamtu? Deebii tana fayyadamtu jechuudha. Deebii tana fayyadamtu arfaffaa akkas goone finne jechuudha. Kan itti aanu ammoo ituu maal inni? Shanaffaadha. Shanaffaan illee almost waluma fakkaatanii kofti tokko jedha. Kofti paareeloogiraamii tokko isiniin jedha. Kofti paareeloogiraamii tokko si'a 3 kofa maddii isaa 5 caalaa yoo ta'e safara kofoota paareeloogiraamii kanaa barbaadi isiniin jedha. Ammallee wanti suni zooree bakka yookaan ammoo itu
The same bakka akkuma duraa sana jechuudha. Kofti A jedhamu hin jira. Kofti A hin jedhamu hin jira. Dachaa maal isiniin jedhe? Maal isiniin jedhe? Si'a sadiin caala jedhe. Si'a sadii kofti paareeloogiraamii tokko si'a sadii qofa maddii isaa shaniin caalaa jedha. Yeroo maraamaa inni kofti suni sadii A ida'uu shanii akka waan jechuuti beekaa. Sadii gatiin xaasun yookaan ammoo itu kofti suni jechuudha. Akkas godhatani. Kasaan maal gootanii? Ida'ama isaaniiti amma maal tokko isin jedhe kofoota paareeloogiraamii kanaa barbaade. Aadha kuni maal inni? Koficha paareeloogiraamii tokkicha sani. Kan ammoo itu si'a sadii qofa maddii isaa shaniin caala jedhu saniif immoo maal gootanii? Sadii A ida'uu shanii wal qixa ta'a. Kofoonni sun maal inni oliif maddiidha. Dheeriin isaanii yookaan ammoo itu kofoonni ida'amni isaanii meeqa? 180 digriidha. Kanaafuu kana yoo walitti daatan 4 argattan. Wal qixa ta'a. Tun ida'uudha asitti ilaala. Saayinii tana ilaala. 180 hir'isuu shaniitti 175 ta'a jechuudha. Kanaafuu irra afurii gootanii gatii A soqattan. Gatii A keenya meeqa argattanii? 43.7 digrii argattanii jechuudha. Gatiin A qixxee ta'a 43.7 digrii argattan. Maalinni? Koficha sanii jechuudha. Ammoo kofa kaanicha yookaan ammoo ituu kofa maddichaa san yoo argachuu barbaaddan maalinni? 3A yookaan ammoo walittuu ida'uun isin barbaachisu maal gootanii? Kallattumaan A san irraa hir'istanii jechuudha. 180 hir'isuu 43.7 digriiti. Tunis asitti digriidha. Kanaafuu kofichi maddii sun meeqa ta'a? 136.25 jechuudha. Akkas gootanii bakka karaa salphaadhaan fi karaa ifa ta'een akkasitti hojjechuu ni dandeessu jechuudha. And the another one question number 6 ittoo dhufnu is much easier kunillee bataam gaafii baay'ee salphaadha. Kanas maal goona isinitti fakkaate baay'ee salphaadha. Gaafii meeqaffaadha? 6ffaadha. Paareeloogiraamiin abaa caadaa jedhamu tokko hin jira. Abaa caadaa jedhamu keessatti kofti amma waa'ee kofaati. Kofti A'aan maal inni? 2 hir'isuu 30 digriidha. Akkasii miti reema akkasuma kinoo. Fi kofti Ba'aan 3 ida'uu 10 digriiti yoo ta'e safarri kofoota abaa caadaa meeqaa isiniin jedha barattoota. Maal goona ree kofoonni A fi Ba'aan maal inni? Waliif maddiidha. Beekamaadha. Ka abaa caadaa jennaan yeroo maraa kan walitti aanan tuni lama waliif maddiidha. Kanaafuu maal gootanii? Kofti A ida'uu kofti Ba'aa wal qixa ta'a 180 jettanii homaa waan biraan gootanii. Laal yeroo maraa wanti naa qabachuu qabdan tokko paareeloogiraamii abaa caadaa keessatti kofa walitti aanan isinii kenne laalaa ka ammasitti kan walitti aanan isiniif kenne ka laala. Abaan kun abaa A ida'uu Ba'aa qixxee ta'a 180 dhufuusaa sammuu keessan keessatti qabachuu qabdani bakka analaa yookaan immoo xiinxalluu qabdani. Abaan waliif maddiidha. Kanaafuu Aan qixxee ta'a caadha. Akkasumas ammoo Ba'aan qixxee ta'a daadha. Kofoonni isaanii wal qixa ta'uu danda'an jettanii yaaduu qabdanii jechuudha. Kanaafuu sitti maal inni? A fi A ida'uu Ba'aa 180. Garuu ammoo itu A fi Caan wal qixa akkasumas ammoo Ba'aa fi Daan dirqama wal qixa dhufuu qabuu danda'anii kanaafuu waliin ilaalla dhugaa ta'uu fi soba ta'uu isaanii jechuudha. Let us check. Kanaafuu kofti Aan meeqa nuuf kenname? 2 xaadha. Bakka xaaxaa wanti jettu tuni godhi isinirraa hin haftu amma reefutti seenatoo jirtanii. Hir'isuu 30 akka malee sirriitti namatti tola ammoo itu barattoota akka bakka konseptiin isinii galeenna waa'een xaa ispeeshaalii bakka kutaa 8 seentanii 9 seentanii 10 seentanii bakka akkasumatti herreegni xaahumaadhaan numa waa'ee dhuma xaa soqiidha bakka yuunivarsiitii irratti illee
bakka waa'ee xaaxaa soqii bakka garuu appilikeeshinii isaa ulaaltan yookaan ammoo ituu lafa irratti appilaayi ta'u yookaan ammoo ituu lafa irratti hojiitti hiikamu irratti yoo ilaaltan baay'ee namatti tola. Kanaafuu ammumarraa maalan isiniin jechuu barbaada gatii xaaxaa soqii waan jettu tanaan bakka familiar yookaan ammoo ituu sirriitti wal baruu qabdan iskiriiptuun tuttuquu danda'uu qabdanii isiniin jechuu barbaada. Ida'uu sadiixaa ida'uu 10 qixxeetaa 180 naaf jettan. Kana isin jalaa haquun edaa barreeffadhaa yoo tarii barreeffachaa too deemaan isin jechuu barbaada. Sababni isaatis waan haqaa deemufu kana naaf qabadhaa tarii yoo iskiriiptuudhaan deemuu qabdanii. Eeshi. Amma maal goonaa kallattumaa walitti daana. Walitti daana bakka lama xaa ida'uu sadii xaa meeqaa 5 xaa. 10 hir'isuu garana hoceetu maal inni? Maal taati barattoota? Kofa tana ilaala ka kofoota tana maal gootanii kallattumaa walitti hidhaatanii meeqa ta'a? 20 ta'a. Jechuun yoggaa negatiifa 30 walitti hidhaatan negatiifa 20 ta'a qixxee ta'a 180 isiniif dhufa jechuudha. 5 ta'an qixxee ta'a meeqa? 200 isiniif ta'a yoo negatiifna jiraatte hoceessitan pozitiifa godhaan isiniin jechuu barbaada. Yeroo maraa ammallee irra deddeebi'eetan isiniin jedha tiitooriyaabilii irratti illee sababni isaatii kutaa 9 8 11 12 waan akkasii waan jiraniifu isin immoo itti asirratti bakka sirriitti faamiiliyar yookaan ammoo sirriitti wal baruu ni qabdan jechuudha. Waan akkasii kanaan irra 5 godhattan kazaa 5 ajjeestan asumatti xaan keenya 200 5 firtan meeqa barattoota 205 meeqa? 205 jechuun 25 akka jiruuti jechuudha. 25 immoo itu meeqa? 4 zeeroon takka hin hafti zeeroo itti dabaltanii 40 argattanii jechuudha. Tarii 205 firuun isiniif haaramaa miti. Kanaafuu meeqa? 40 jechuudha. Gatiin xaa keenya 40 meeqa taate kallattumaan maal soqnare? Safara kofa baa kan caa kan daa soqana jechuudha. Kanaafuu maal goonaree barattoota safara kofa A kana soquuf xaa arganne hin dagatinaa ammoo xaa arganne kinoot 40. Kanaafuu gatiin safarri kofa A argachuuf maanni aan qixxee ta'a 2 xaa hir'isuu 30 asitti reema barattoota. Eeka 2 baay'isuu 40 hir'isuu 30 qixxee ta'a meeqa? Kun meeqa? 80 hir'isuu 30 meeqa? 50 kofa. Kofti A meeqa? 50 jechuudha. Zeeroodha tuni. Kofti A meeqa? 50 isiniin jedhe. 50 egaa argannee booda kofa baa soqachuu deebinaa. Kofti baallee kaasumatti dhufteetuma xaa argachuu bichaadha bakka kofti baan qixxee ta'a 3 baay'isuu 40 ida'uu 10 walqixa ta'a waan wayiiti kofa baati. Kanaafuu 3 baay'isuu 40 meeqa? 100 fi meeqa barattooti? 20 120 ida'uu 10 walqixa ta'a 130 ta'a jechuudha kofti isaa. Ammoo kofa caafii daatana akkamitti soqnaa jettanii yoo ilaallu akkamitti soqnu barattoota akkamitti soqnaa? Paareeloogiraamii wayii kaafan. Paareeloogiraamii wayii kaafan nan harkaa jallatte paareeloogiraamii tana kaafannaa. Paareeloogiraamiidha tana A jedhaanii tana B jedhaanii tana C jedhaanii tana D jedhaanii tana kofatuniif koftituni asumarratti mee barattooti waan biraatu dhiisaa tana qofa na hubadhaa. Kofti aantun qixxee ta'a kofa caati. Kanaafuu kofa A meeqa arganne? 50 arganne. Kunillee 50 propertiidha ka amala paareeloogiraamii irratti hundoofne too deebisaa jirra. Kofa B meeqa arganne? 130 arganne. Kanaafuu kofti daatillee maanni 130 jechuudha ka barattoota. Akkas goone too hojjennee herreega keenyaarraa akkana fakkaata kinooti. Egaa hanga yeroo kanaa ilaaltanii sirriitti isinitti tolaa jira jedheen abdii qabaa. Kanaafuu please subscribe naaf godhaayi. Yoggaa jalaa baatan ammoo koomentii tokko naaf barreessa too ba'aa yoo isiniin galillee kan isinii galillee nu gale jedhaayi. Kan isiniin galillee irra deebi'aa jedhaayi. Kan jajjabaadhu jechuu barbaaddanis jajjabaadhu naan jedhaayi.
akkasumas ammoo sabiskiraayibii hin irraanfatinaa tasumaayi. Laayikiis naaf godhaa jajjabaadhaa. Gaafii torbaffaa ammoo akkuman ijaarsa fi amaloota paareeloogiraamii kana isiniif tiitooriyaalii qopheessuun kanan isiniif hojjedhu ta'a. Kanaafuu al takka raafilii isinittan hima. Kanaafuu kana gaafii torbaffaa kana karumarraan jechuudha. Maal jedhama? Egira mangadeen akkuma dhufuuniin tuttuqee isinii bira dabara. Paartii itti aanu irratti har'aaf baay'ateetu jira. Kanaafuu paartii lammaffaadhaan isinan dhufa kan itti aanuuni. Jajjabaadhaan isin jechuu barbaada. Anis nan jajjabaadha. Isinis jajjabaadhaa. Wal qabanneetoo maal goona? Laga ceenaa. Mixii wal qabatteet laga ceetii. Nu hoggaa wal qabanne laga waliin ceesisnaa. Maal jechuu barbaade tananii? Yoggaa isin na gargaartani kophaa koo jechuun wantiin kophaa koo ce'uu dadhabooyi ce'uu nan danda'a jechuudha. Garuu ammoo anillee waan isin gargaare eeriyaa isin irratti yookaan ammoo lafa isin dhibu irratti isin gargaaruu nan danda'a yookaan ammoo isin ceesisuu nan danda'a. Kophaa ce'uu irra maal inni mixiinuu kophaa ce'uu irra mixiin takkittiin osoo dhuftee kophaa miti boo'i xiqqishuu takka ce'uu hin dandeessu. Maal godhanii walirra tatta'anii walitti hidhamaniitu ce'anii. Kanaafuu walitti yaa hidhamnu isinin jechuu barbaada. Jajjabaadhaa isin jedha.